إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. Rabbi umrii nu dheereysee duniyaa tanarratti imaanaan nu faayee, kheyrii nu doleeysisee, bikka kheyriitti nu ari'u, galanni keeysaati haa ta'u. Duuba yaa ikhwaanii, duniyaan tun waa hedduu isii keessa jira. Duniyaa tana ajaa'iba hedduu keessa jira. Duniyaan baasa hedduu qabdi. Duniyaan tun hikmaa hedduu qabdi. Duniyaan tun waan ajaa'iba ajaa'ibaa qabdi. Haa ta'u, duuba duniyaa tana yeroo hedduu Rasuulilleen صلوات ربي وسلامه عليه irraa dubbatee, Rabbiin سبحانه وتعالى irraa dubbatee, ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه yeroo hedduu maallaqa kanaafi gabricha Rabbii wal bira fidee, gabroota Rabbiitii fi warra maallaqaa wal bira fida. Duniyaan ومن العجائب Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه wayta hadiisa yaat, hadiisa gartee Abu Hurayraan odeeyse, hadiisa gartee ajaa'ibaa, waan jee ergamaan Rabbii qaala, waan jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: تعس عبد الدينار والدرهم jee. لا لا يا إخواني، تعس عبد الدينار والدرهم. عجائب، حديثني كن حديث عجائبات. تعس waa hongawee, waa khasaaree, waa halaakamee عبد الدينار والدرهم، عبد الدينار. عجائب، عبد الدينار. إذن ولماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم عبد الدينار؟ maaliif jaa عبد الله؟ عبد الله gabricha Rabbii. لا لا، فرق بين عبد الدينار وعبد الله. Ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه حديث سياتي wayta gartee تعس عبد الدينار والدرهم، تعس عبد الخميسة، تعس عبد الخميسة، إن أعطي رضي وإن لم يعطى سخط، تعس وانتكس، وإذا شيك فلا انتقش. عجيب، حديث kun hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa gartee ubudiyyaa Abdullaahi fi Abdu Diinaar. Diinaarri beekamaa ni beektan, addunyaa tanarraa maallaqni tokkoffaan maallaqa diinaara. Diinaarri 100 maallaqa biyya teenyaa 10,000 meeqa? Toora 12,000 faa ta'a. Qarshii 12,000. Doolaara caalaa, yuuroo caalaa, paawondii caala. Diinaarri jechuudha. Warri diinaara gartee biyya Kuweetii fi biyya adda addaa warra gartee diinaara fayyadamu, diinaarri mana biyya isaanii keessaan bahu. Ergamaan Rabbii waan jee, ta'isa abdu diinaar jee. Waan doolaara bicibicii tana dhiisi. Doolaara, yuuroo, paawondii sigalee dhiisitu ni gartee gaayaa maallaqa ajaa'ibaati. Maallaqa akkaan humna qabu, maallaqa akkaan diinaarri 100 sigalee 100 yoo harkatte gartee maallaqa biyya teenyaa 10,000 meeqa? 11,000 jiin yoo feete. Feetu 10,000 jiin. Tana duuba Rasuula Islaamii ta'isa abdu diinaar jee. Ta'isa abdu diinaar. Laala 15,000 dhufe. Sigalu jiraami. Idan Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ta'isa abdu diinaari wa dirham. Ta'isa abdu alkhamiisati. إن أعطي رضي وإن لم يعطى سخط. تعس وانتكس وإذا شيك فلا انتقش. وإذا شيك فلا انتقش. قرين لي يويس درتي ربي سها بليس ربي سها له. وي أبارس رسولا صلوات ربي السلام عليه. إنيو أبارو جرى رسول الإسلامي تعيس عبد الدينار والدرهم. قصاري هونغوي قبرتش دينارا قبرتش درهما قبرتش قرتي لا لا عبد الله وعبد الدينار فرق بين لا لا دو. عبد الله وعبد الدينار قبرتش ربي تيفي قبرتش دينارا قبرتش دولارا قبرتش يورو قبرتش باوندي قبرتش قرشي قبرتش شلنجي سيف قلتيمي قرشي بيتين يا تركس قبرتش قرشي قبرتش قرشي وعلى خمه هاي مالتو على خياديرو. ولماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم تعيس عبد الدينار مالف جاء تعيس عبد الله مانجين جد. وهذا العبودية عبودية قرتي عبد الدينار جي، وهذا عبد الله قبل تربيت، هذا يعبد الله قبل تربيت، قبل تربي غن وان ربي جوغني قول وان خالقني جيني قول صلاة سا أزانان لك مسجدة واني خن حرامي حرامي بيخ خني حلالي حلالي ربي خيان ربي خيوان جي حرامي جي ربي سبحانه وتعالى وانا كنا نردورك جيدد. هذا عبد الله. وما بالك عبد الدينار؟ عبد الدينار مالك جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه أضاف العبودية إلى الدينار. قبر ما تنقرتي فوري دينار تركس قبر تشغرتي دينار جين مالف مالف قبر دينارا مالف جي قبر درهما مالف جي قبر يورو دا قبر دولارا مالف جي أنه يعبد الدولار دولار قبر سياقلتو أكم الدولار قبرا شيخ يوغا جتو تاتي وان جو أما خبي عربا دكي دلقا نجاي غنما قلقلت دلقا ملي صلاتكم انقب خبي فرنجي دكيس دلقا ساملي صلاة في خوني حرامي خلالالي بو حرامي فلالة دقورو روف نيسنجا مالكو أركدو ملي سوتان بودا توبة داسنجا أما نودي دلقا تاف دفني صلاة ميتي سوتان تدفنا مي قال صلاة ناسنجا. إذن هذا أليس هذا عبد الدينار؟ أليس هذا عبد الدولار؟ Idan gabricha diinaaraa, gabricha gartee khaaliqaa, garaagarummaa guddoo. Gabrichi diinaaraa diinaara malee ijaa gurra hin qabu. Salaati yoo jaan salaanni hin jiru, ibaadaan takka hin jirtu. Na'am, dhugaa, gabricha diinaaraati, gabricha dirhamaati, gabricha yuurooti, gabricha doolaaraati, gabricha paawondiiti. Sadaqa sadaqa nabi saa sallam, ergamaa Rabbii dhuga jee, waan dhugaati. Nama yoo gartee maallaqaa jecha si jaalatu, maallaqa yoo ittiin kennine sin dhiifne, yoo diinaaran harkatin, yoo dirhaman harkatin, balaa si buusa. Barbaadinni inni aangoo barbaadu maallaqa barbaada, faaruu barbaada, faaruu san keessa maallaqa barbaada. Laala yaa ikhwaani, abdu diinaar ta'isa wanta kasa jee bar. Aboo kana yoo qoreen isa dirtellee Rabbiin irraan baasin, nam tokkolleen irraan baasin. Haya, abaarsa laalati, abaarsa abaaree halaakame, bade bade, halaakame. Maayyira maal jee? Wayidaa shiika falan taqash. Qoree yoo isa dirtellee nam tokkolleen irraan baasin, bookan irraa hun bahin. Halaaka ajaa'ibaati. Dalagaa dalagatee yoo kasaarellee namni isan gargaarin jechuu kuni gartee salaataa fi salaata kuban qabu, waan takka kuban qabu. Sigalee aman meeqa biyya tana jirra, aman meeqa akkana, aman meeqa wanni akkana akkana. Halaaka ajaa'ibaati, badii addaati. Idan duuba yaquulu nabi saa sallam fi hada alhadis: ta'isa abdu diinaar, ta'isa maanaahu halaka, da'a alayhi, irra kadhate bilkhaybati, hongoo, khasaaraa. Walhalaaku diddu sa'aada, halaakni faallaa milkiiti. Aboo kana Rabbi isan milkeeysin akka jechuuti. Kammee ka salaata quban qabne, illaa maallaqa malee, dukkaana ganama irraa ilaa galgala irraa gala. Boo maal taatan obboleessoo? Horii yoo tiisees, eega ganama tiise ilaa galgala salaanni hin jiru. Waan akka waan salaata jaan quban qabu, kaampaanii ganama seenee galgala irraa ba'a. Ayyu ibaadatiin aadaa dubata miree sirriitti eenyummaa eenyu gabbaru jira? Pa time yeroo gartee dalagaa eegee, yeroo kaampaaniin gartee za'a 8 a.m. jennaan, 8 a.m. irratti sharp achi gubbaa achi jira. 2 a.m. jennaan achirra jira. Dhaq dhaq, inni galgala za'a 10, za'a 9 jennaan hirriba isaa rafee alarm irra kaayate achi jira. Dhugamoo dhugaa miree? Dhugamoo dhugaa miti? Pa dalagaa dalagaa malee jiraachuu hin dandeessu. Si galee? Time is money jedha duuba. Dhugaa, time is money san sirrumaawu. Za'aan maallaqa dhugaadha. Eenyuuf? Abdu diinaariif za'aan maallaqa, abdu doolaariif za'aan maallaqa, maallaqa irratti zaabbata. Salaata yoo jaaniin hin dhaqqabunni, dalaga yoo jaaniin immoo ni dhaqqaba. Bar busy dha yaa boo, gaabar salaata kanaas busy dha akkana. Yaa Rabbi nu alaafisu, mee du'aa godhaa sheekha. Ajaa'iba! Salaata akka sii laaffisu, dalagaa akka feete daleeyta. Za'a 4 raftee, sa'a 6 raftee, za'a akka jiru taan dalagatta. Hal anta ta'budu Allah am ta'budu doolaar? Sa'ati akkas hin jenne, Rabbi gabbaru jirta moo moo maallaqa gabbaru jirta? Sirrii, maallaqa gabbaru jirta. Dhugaa, shakkiin godhin, tuni maallaqa gabbaru jirta. Eega ganama kaampaanii seentee galgala irraa galte, kalaaffate kun lafa dha'u, talaaffattee tun gartee dalagaa mudhii kuttee lafa dhoytu. Salaata tokkotti niini, salaata tokkotti niitu, salaata tokkotti nidhu. Haya, duuba kuni gartee maal gabbaru jira re? Rabbii isa uume gabbaru jira moo moo maallaqa gabbaru jira? Bal maallaqa gabbaru jira. ولهذا تناف رسول الإسلامي تعس عبد الدينار والدرهم. وني جيف تناف وان براتي في متي. Waan biraatiif tanaaf gartee itti irkise. Warra maallaqa gabbaru jeen. Warra gartee doolaara gabbaru, yuuroo, paawundii, diinaara, dirhama gabbaru, riyaala of qarshii, shilingii وهكذا. إذن رسولي صلوات ربي وسلامه عليه ركدت دعا عليه بالهلاك. إرجمان ربي مستجاب الدعاء، دعاء إنساني كيف لمت سئل لا إفي بفلاح جر، سئل لا إفي ببليس جر. مال غرودان، مال غرودان صلاة ديسون سبون مدلينا مالين خرسان كوتي dhukkubsatu waa takka gartee lafa dibjo kasaarullee faayidaan qabu. Laala. Idan nama rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi isa abaare. Abdu diinaar maaliif jeen jennaani washiddatu ta'alluqihi bilmaal. Hedduu gartee qalbiin isaa horiirra rarraati. Washiddatu ta'alluqihi bilmaal. Hedduu onneen isaa qalbiin isaa duniyaa irratti rarraati, maallaqa irra rarraati. Doktora, profeesara, injiinara, walaakin laa yaarifu kayfa yusalli. Intalti tun dalagaa duniyaa qiyaasaa hojii beekan warri daabboo gartee daabboon tun giraama hangana, maarreen tun hangana, kaalkuleeshina wanni kun hangana. Sigalee nyaanni kana akkana godhamaa, distiin akkana akkana godhamti. Nyaanni kana akkana qiyaasaa hojii beekan waan cufa. Walaakin laa yaarifuuna kayfa yaqra'uuna alfaatiha. Faatiha akkatti qara'u hin beeku, salaata akkatti salaatu hin beeku. Illaa dubbii maallaqaa san malee maallaquma akkatti fidu yaadanni. Min shiddati ta'alluqihi bilmaal tanaaf ta'isa abdu diinaar jee. Waa kasaaree gabrichi gartee diinaaraa. Allahu akbar, ajaa'iba duuba, ajaa'iba, ajaa'iba dubbii gartee hedduu nama garaa nama naas. Dubbii ajaa'ibaa, dubbii addaa. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati. Akhiiran duuba min shiddati ta'alluqihi bilmaal hedduu waan onneen isaa tun horiir maallaqa rarraatu. Namni kanaa yoo maallaqa dhabee dhukkubsata. Namni kanaa yoo maallaqni kasaare gartee ni maraata. Fiiloo waltuuti. Hizaabarra onneerra waan maallaqa kana jaalatuuf. Hizaabarra waan duniyaa jaalatuuf aba waan akkanaa godhi yoo jaaniin hoo laffaanee bar firdii finne bar firdii wali qabnee jaa. Miskiina gargaarii yoo ittiin irraa agartu, abbaa kee gargaarii yoo ittiin irraa agartu, ayyoo tee gargaarii yoo ittiin irraa agartu. Ka ifiifuu irraa beela'u kun. Ifiifuu daabboo goggoydu irraa nyaata. Daabboo goggoydu irraa nyaata. Akkaawwantii wali qaba. Akhiiran eenyu fudhata beektanii? Akhiiran mootummaa dhaala. Mootummaa kaafiraa dhaala. Mootummaan kaafiraa fuutee sareetti guddifti charchii kaniti. Ka inni salaatatti dhabee, ka inni ibaadaatti dhabee, yawma min al-ayyaam sadaqaa kan nadhu jaanii dadhaban. Wali fulaan kadaa karaata irratti abaluu kana kannaa abaluu kana waqat qiila dabarte tun. Aboo salaati jaanii dadhaban. Mee maal sheenoo itajiin nama gartee mileenaraa gaafadhu mee sheenaan tee maali jiin mee ati? Way sheenaan tiyya ibaaduma qacoolloo godhuu dhabuu kiyya siin jaa yoo duniyaati kun rabbiin akkanne gammachuu argachuu hin dandeenye jaa. Eessaa gammachuu fuudha? Eina sa'aada milkiin eessa jirti? Gammachuu rahaan qalbii eessa jirti? Qalbiinsaa rarraate doolaara irratti, qalbiinsaa rarraate yuuroo irratti, qalbiinsaa rarraate diinaaraa fi dirhamaa fi riyaala irratti. Sa'a 24 bikka nama biroo dhaqu maallaquma haasawanni. Dalaguma haasawa. Zikriin isaa dalaga. Zikriin isaa maallaqa. Zikriin isii maallaqa. إذن هذا الرجل خس أكبر خسارة في العالم economic crisis guddoon nama gartee maallaqa jala fiigu. Jala fiiguun akkamii? Salaata dhiisuu. Completely salaata dhiisee dalagaa qofa dalagu. Kuni khasaaraa guddoo keessa jira. Akhbiruuhum itti himaa dhiiroo. Sigalee waan faayidaa hin qabne. Halaaka. Halaaka ibaadaa abba takka chichi hin jenne. Ummata ibaadaa fi isaan gartee duuyda walitti deebi'an. Ummata salaataa fi isaan duuyda walitti deebi'an. Ummata ibaadaa Rabbii quba hin qabne, ummata Khaaliqa isaan uume irraanfatee illa al-maal, illa ad-duniyaa, duniyaa malee. Haa'ulaa'i gabroota maallaqaati, gabroota duniyaati. Dhugaa. Shakkii malee gabroota duniyaati, gabroota maallaqaati. Gabroota maallaqaa taanaan kasaara. Gabricha maallaqaa yoo taate maallaqumaa si baasa. Maallaqni si haa baasu. Maallaqni waa cufa si haa godhu. Yoo dhukkubsattellee maallaqni si haa fayyisu gaa. Mee mee maallaqni si haa fayyisu. Mee warra gartee bilad kaansarii rabbitti fide mee maallaqni isaanii haa fayyisu. Sanumaan kuta. Kan ni kutta jee wanni jee maallaqni isaa hambisuu hin danda'u. Yaa gabroota Rabbii. Dhugaan gartee nuti gabroota Rabbii yoo jettan salaata hayya ala salaa yaa ikhwaani gara salaataa gara ibaadaa Rabbii gara ibaadaa Rabbii tanaaf وقد حكم النبي صلى الله عليه وسلم على من جعل الدنيا همه مبلغه أي مبلغ علمه warra gartee duniyaan duniyaa malee honga gahuu isaanii gartee duniyaan dhaadatu bi'ashaddi uqubaat qixaaxa adaba ajaa'ibaa maal jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi man kaanat jee man kaanat ilaakhiratu hammuhu jee aboo nama aakhiraan gartee yaanni isaa aakhiraa deemu aakhiraa yaadu ja'ala Allahu ghinaahu fi qalbihi onnee isaa tana keessatti tujjaarummaa kaayaaf Rabbiin softweera tujjaarummaa daawunlood godhaaf Rabbiin eenyu nama gartee yaanni isaa hawwiin isaa fedhinnaan isaa aakhiraa qofa yaadu Softweera maali download godhaaf Rabbiin? Softweera gartee tujjaarummaa, softweera gartee quufaa, pa xiqqoo harkannaan khalaas annaaf gaya ibaadaa azaannaan salaata masgiida dalagaa achi dhiisee salaatu softweera ajaa'ibaa gaxamaaf Rabbiin softweera addaa man kaanat al-aakhiratu hammuhu nama aakhira yaanni isaa aakhiraa Ja'ala Allaahu ghinaahu fi qalbihi tujjaarummaa onnee isaa keessa kaaya Rabbiin. Achi download godha. Wajama'a lahu shamlahu ay umuurahu amrii isaa cufa wali qabaaf Rabbiin. Waatatuhu duniyaa wahiya raagimatun duniyaan tun wallaahi ifiif fiigaatti dhufti. Wayta inni salaata isaa salaatee gabbahe waan laaqanaa isaa harkate inni fiigaatti dhufti. Wayta inni ibaadaa godhee gad bahe waan ilmaan isaa isaaf ta'u duruu arkate. Hin yaadu. Hin yaadda'u. Hin rakkatu. Rabbuma isaa kanna. Anaa gartee uree jee anaa nyaachisa. Lakki yaa Rabbi ati maal nyaachiftaa mee fiifuu gartee ni barbaaddannaa jettee si dhiisa. Nama gartee balbala kadhaafi banee kadhatti banan jenne Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan softweerri Rabbii sirratti download godhu softweera iimaanaa, softweera gartee tujjaarummaa download sirra godha. Gaafam gaafa ati aakhiraa yaanni kee aakhiraa fedhinnaan tee aakhiraa hawwiin tee aakhiraa qofa yoo taate hawwiin tee aakhiraa ta'uun yaanni kee aakhiraa ta'uun fedhinnaan tee aakhiraa ta'uun akkam jechuu salaata salaatu haraam irraa fagaachuu bara akkasii bara Aw obboleesso namni salaata salaannaan bara aakhira sodaata. Fa'ammaa man fa'ammaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala fa inna aljannata hiya alma'wa jee. Idan shartu min shuruuxi dukuuli aljanna mukhaalafatu alhawaa. Namni fuula rabbii duraan dhaabbadha. Qabritti rabbi na gaafata. Gaafa qiyaamaa nabbiin na gaafachuuf ta'a namni jedhu salaata isaa salaatee haraam irraa fagaata. Akhiraa isaati yaade jechuudha. Akhiraa isaatiif yaaddate. Eegi duuba. Ta lamadaa sooftiweera lamadaa laali. Waatatuhu duniyaa wayya raagimatun jee duniyaan ifiif deemaatti dhufti. Duniyaan ifiif garteetti dhufti. ومن يتق الله يجعل له مخرجا جي ربي سبحانه وتعالى ويرزقه من حيث لا يحتسب. نما ربي صداته غرتي ويرزقه من حيث لا يحتسب يجعل له مخرجا. فرمات عجائبة قول ربي سبحانه وتعالى. ومن كانت الدنيا همه لا لقى software لمدى software لمدى لا البدا software نافئة كم نخنافئة ديمنون خمصيبة خنو بليس خنو هلاخ خدردره هدو نياتي فيت خشمرن هدو دارا غود خمنغدو منغدو آريدا روكيت خاص منغدو آريدا خرارة دابته دبرا غرتي يتي أبزتو dulloota gartee silaa ilmoo qabu ta silaa ibaadaa gootu gabbaatee dhiira barbaaddu. Dullattii gartee ayyoo ibaadaa dhiiftee afaan tuultee deessu. Khasaaraa dardara keenyaa, khasaaraa shamarran keenyaa. Waan jee duuba rasuula islaamii man kaanati duniyaa hammuhu nama kaayoon isaa duniyumaa. Sigalee fedhinnaan isaa maallaqa wali qabu, riyaala wali qabu, doolaara wali qabu, yuuroo wali qabu, duniyuma khalaas. Achi deemu duniyaa haasawu, makiinaa ooftu duniyaa haasawitti, makiinaa oofu duniyaa haasawu, distii daleeydu duniyaa haasawitti. Kiyyaan san maallaqa ajaa'iba qabaa barka. San jala caccabuun qaba, san maarree ta'uun qaba, duniyaa, zikriin sii duniyaa, zikriin isaa duniyaa. Waan biraan beeku. Man kaanati duniyaa hammuhu aboo nama gartee fedhinnaan isaa, yaanni isaa, kaayoon isaa, pilaanni isaa duniyuma taate. Ja'ala Allahu faqrahu bayna aynay. Miskiinummaa as jidduu kaayaaf rabbiin. Shuuf softweera badaa. Miskiinummaa as jidduu kaayaaf. Hanga fedhe miliyeenara ta'us inni faqiira. Faqiir. Faqiira irraa maayyii. Khalaas. Watakka faayidaan qabu. Biliyeenara haa ta'u gammachuun qabu. Laysa lahu sa'aada. Milkiin hin jirtu, gammachuun hin jirtu. Manni isaa fooqii. Fedhu xayyaaraan deemee bobbaa. Biliyeenar. Miliyeenar. Gammachuun immoo abadan hin jirtu. Maallaqaan hin bitatan. Gammachuun eessa jirti? Tahta laa ilaaha illa Allah jala jirti. Salaata. Arihnaa yaa Bilaal bisalaa. Salaata yaa Bilaal yaa Bilaal yaa Bilaal jaa Rasuula Islaami. Wayita gartee yaaddawee stress itti dhufe laalan wayita yaaddawee yaa Bilaal azin nu azaaninu arihnaa bisalaat jaan. Yaa warra stress nyaatee fixe caqasimee dawaa si himna. Stress dhukkeesi kaase. Stress qaama kee nyaatee fixe. Stress qabri si oofu jira. Stress ibsi wallaalchise. Stress akka malee si godhe. Laalmee waan jee rasuulli ariinaa bisalaati yaa Bilaal. Ariinaa bisalaat. Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa jee. Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa. Duniyaa teessanirraa shittoo fi dubartiin jaaladha. وجعلت قرة عين لي في الصلاة. الله أكبر. وجعلت أسبكين برباد. وجعلت قرة عيني في الصلاة. وجعلت لي قرة عيني في الصلاة. دسيني جا رهانتي يا صلاة خيستي قمتشونتي يا صلاة خيست بكبراي قمتشونا قرتو أبا مالتاتي مالك أولك أبون قمتشور قتا خيشني خي وتعترمون قمتشور قتا لا أبدا أكسي يادين هيادين أكس أكاونتي مالك دولار مليون ميكا غاية قمتشور قتا أبدا إنجيروسن hoolaa ganamarraa ilaa galgala tiisuudhaan riyaala 1000 meeqa argachuun gammachuu argattaa? Baaditti riyaala 3000 argachuun gammachuu argattaa? Alaa abadan. Doolaara 5000 baaditti argachuun gammachuu argattaa? Laa abadan wallah abadan. Gammachuun ati argattu salaata keessatti gaafa udu'attee gizee azaanee udu'attee asrii ta'e irra buufte, udu'attee zuurii ta'e irra buufte, udu'attee ishaa'ii ta'e makriiba kee irra buufte gammachuun akkas. Abadan gammachuun barbaadin waan hin taane biratti, maallaqa biratti gammachuun barbaadin billaa aleek. Hin barbaadin. Bikka hin taanetti gartee kompaasni si harkaan badin. Kompaasni si harkaan badin. Softweera akka malee sirratti hin caanin. Softweera akka hin taane, softweera hin taane download ofirratti hin godhin billaa aleek. Softweera kasaaraa, softweera hongoo. Softweerri ibliis download yoo sirratti ta'e kasaaraa teeti. Softweerri ibliis ka salaata si dhoorku. Kam kam min arrijaal, kam min annisaa dubartii hedduu ta kasaartee akka malee taate. Dhiira hedduu ka kasaaree salaata dhiisee maal je'ee saahibban isaa tabaa ala isaa godhan isa godhan. Saahibban isii tabaa ala isii godhan. Ifiifuun salaattu kan salaanne jaalatti of walumaanuu wal barbaaddii wal fakkaattii wal barbaaddii san taate. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin jee duuba Rabbiinuu subhaanahu wa ta'aalaa. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Waxxayyibuuna lixxayyibiin. Dubartiin gaariin dhiira gaariif, dhiirti gaariin dubartii gaariif waa kadaa. Idan duuba waan jee man kaanati duniyaa hammuhu aboo namni yaanni isaa duniyuma ta'e kaayoon isaa karoorri isaa duniyaa jeen nama jaalata duniyaa jeen nama jibba hin agartuu isaati duniyaa jee si jaalata gaafa ati qabdu assalaamu alaikum inni halaalaan siin jedhu ta biraati gaafa ati dhabde immoo assalaamu alaikum dhiisi sii hullaalu Mogga sirraa achi gora boo. Beeki ati uktii yaa obboleettii tiyya yaa obboleessa kiyya waan beekuu qabdu kabajaan tee qabeenyaas qabaattee ibaadaa yoo goote qofa. Qabeenyaas qabaattee ibaadaa yoo goote qofa.